Galanni gooftaadhaaf haa ta'u amma yeroo itti dubbii Waaqayyoo walii wajjiniin dhageenyu hin ta'a. Hundumti keenya ijaajjineetu mootota isa duraa boqonnaa 18 lakkoofsa 30 kaasiisa jiru walii wajjiniin hin dubbifannaa. Akkuma torban har'aa jalqabne itti lixa keenya yoo Waaqayyo jedhe har'a xumurra ammayyuu itti lixarra jirra. Introduction isa jedhan jechuudha. Sana booddee tooraanii tajaajiltoota baay'ee qabnaa. Mata duree baranaa irratti akka Waaqayyoo isaan keessa kaa'etti wal harkaa fuuneetu walii keenya barsiifna. Xiqqoo ishee dheeressee dubbisuun kun oolu har'ana of kalcha. Lakkoofsa 30 kaaseen dubbisaa hamma 40tti. Mootota isa duraa 18 30. Yommus Eeliyaas amma immoo as gara koo koottaa jedhee jarattiin dubbate. Jarris gara isaa hin dhaqan. Inni immoo iddoo itti Waaqayyoof aarsaa dhiyeessan isa diigamee ture deebisee hin ijaare. Inni lakkoofsa gosa ilmaan Yaaqoob 12 dhagaa 12 walitti hin qabe. Yaaqoob kun isa Waaqayyo maqaan kee Israa'elin jedhama ittiin jedhee turedha. Dhagoota kanaanii Waaqayyoof iddoo aarsaa hin ijaare. Iddoo aarsaa kanatti naannessee immoo boolla akka bishaan liitirii 15 baachuu danda'u hin qote. Qoraan iddoo aarsaa sana irra naqee tuntunoo qalame sana kukkutee qoraanicharra hin kaa'e hin naqe. Kana booddees bishaan okkotee 4 guutaatii qalmicha gubamuu fi qoraanicharratti dhangalaasaa isaaniin jedhe. Itti fufee si'a lammaffaas akkuma amma kana godhaa isaaniin jedhe. Isaanis si'a lammaffaa ittiin dhangalaasan. Inni immoo si'a sadaffaas akkasuma godhaa jedhee hin abboome. Isaanis si'a sadaffaa akkasuma hin godhan. Bishaanichis gadi yaa'ee boolla iddoo aarsaa sanatti naanneffamee qotame iyyuu hin guute. Yeroo aarsaa galgalaatti Eeliyaas raajichi gara iddoo aarsaatti dhiyaatee, yaa Waaqayyo gooftaa isa kan Abrahaam, kan Yisihaaq, kan Yaaqoob, ati Waaqayyo isa kan Israa'el akka taate, ani garbichi kee akkan ta'e, wanta kana hundumaas abboommii keetiin akkan godhe har'a akka beekamu godhi. Jarri kuni ati Waaqayyo gooftaa akka taate yaada isaanii gara ofii keetti deebisuuf akka jirtu akka beekanitti anaaf dhaga'i yaa Waaqayyo, anaaf dhaga'i jedhee hin kadhate. Yommus ibiddi waaqarraa bu'ee qalmicha gubamu, qoraanicha, dhagaa fi biyyoo gubee bishaan bollicha keessa tures arraabee hin gogse. Jarri hundiniyyuu kana yommuu arganii adda isaaniitiin gombifamanii sagalee guddaadhaan, gooftichi kun Waaqayyoodha, gooftichi kun Waaqayyoodha jedhanii. Yommus Eeliyaas raajota Ba'aal qabaa, isaan keessa namni tokko illee akka ba'u hin godhinaa jedhee isaan hin abboome. Jarri sunis raajota sana hin qaban. Eeliyaas immoo gara lagaa Qisoonitti geesse achitti isaan hin fixe. Kana booddee Eeliyaas sagaleen bokkaa yandoo waan dhaga'amuuf amma ol ba'i nyaadhu dhugi jedhees Ahaabitti hin dubbate. Ameen. Kadhanna akka Waaqayyo nutti dubbatuuf. Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluu, iddoo kana waan jirtuuf galanni siif haa ta'u. Atis as jirta, sabni kees kunoo as jira. Barri nuyi keessa jirru ammayyuu bara ati dubbachaa jirtudha. Bara ati fayyisaa jirtudha. Bara ati araaraan saba keetti dhiyaachaa, saba kee du'a keessa,
saba kee badiisa keessaa gara ofii keetti waamaa jirtu kun bara hojiidha siif. Bara hojiidha. Barri moo hin darba. Guyyaa har'aatii fi hojii qabda, sagalee qabda, ergaa qabda. Sagalee ati nuuf qabdu, ergaa ati nuuf qabdu. Dhorkaa tokko malee amma maqaa Yesuus Kiristoosiin gara koof gara obboloota koo haa dhufu. Dhorkaa tokko malee foonni yaa Waaqayyo si dhaga'uu hin barbaadu. Daangaa kaa'a. Sagaleen jaalallee kootii gaararra qaxxaamuraa gara koo hin dhufe akkuma jedhu dubbiin kee. Gaara sagaleen akka nama bira hin geenye kan godhutu jira. Gaarri sun amma nu keessa naannoo kana qilleensa kanarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin haa kufu. Maqaa Yesuusiin haa kufu. Of tuulummaan keenya maqaa Yesuusiin haa kufu. Akka nu isin dhageenyeef kanoo beekaanoo. Kanoo beekanoo kanoo baradheera. Wanti haaraan hin jiru. Kunoo naa galeera. Kana caalaa noo hubadheera kan jedhu gaara kan ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin amma yeroo kanatti gad haa jedhu. Maqaa Yesuusiin gad haa jedhu. Maqaa Yesuusiin gad haa jedhu. Sabni ifa guddaasaa arge kuni ifa keessa akka inni deddeebi'uuti. Sagaleen kee immoo ifa keessa nama deddeebisa. Sagaleen kee ifa keessa nama jiraachisa. Sagaleen kee kun nu bira akka hin geenyeef immoo ilaa yaadaaf sammuu akkasumas immoo naannoo kana qilleensa kana qabatee nu joonjessuu kan barbaadu humni dukkanaa ammaa kaasee naannoo kana gadhiisu. Maqaa Yesuusiin ammaa kaasee iddoo kana haa gadhiisu. Qilleensa isaa haa gadhiisu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa rukutamu. Namni yoo barate dhugaa beekuu bira yoo ga'e hidhaa seexanaa jalaa miliqa waan ta'eef hidhaa keessa akka jiraannuuf yaadaaf qalbii keenya dubbii Waaqayyoo akka hin jaallanne akka tuffannu iddoo akka itti hin laanneef karaa adda addaa kan nu waraanu humni suni amma maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Gadi siif jenna si dhaggeeffanna ati nutti dubbadhu. Filanneerra nuyisi akkuma Maariyaam miila kee jala taa'u ati waan nuun jettu nuun jedhi. Maqaa Yesuusiin ameen. Ulfaadhaa noora Waaqayyo sinaa eebbisu. Akkuma torban har'aa ilaalle turre har'asi Waaqayyo yoo jedhee itti lixaa ergaa keenya baranaa kanaa hin xumurraa maalirratti hundoofneeti bara kadhannaa bara soomaa kan nuyi godhannu isa jedhu innis immoo jalqaba iddoo aarsaa keenya haareeffannaa isa jedhu har'a yoo Waaqayyo jedhee gara xumuraatti finnaa. Ergaan koo har'aa barbaachisummaan iddoo aarsaa kuni waldaa keenyaa fi waldaa keenya keessatti maatii keenya keessatti akka dhuunfaatti akka inni hubatamudha. Gabaabumatti barbaachisummaan iddoo aarsaa qabaachuu, iddoo aarsaa dadhabee jabeeffachuu, iddoo aarsaa cabee sirreeffachuun kun akka inni hubatamudha. Akka itti lixaatti naaf ta'uu fi qorannaa koo yeroon godhu waa'ee jecha iddoo aarsaa yookiinis immoo afaan Ingiliffaansa altaredha. Altar ALTAR dha. Isa kan biraa miti. Bal'inaan waa'ee iddoo aarsaa macaafni qulqulluu kaasa. Gadi fageenyaan. Toopikii baay'ee caalaa mata duree fayyinaa kan jedhu yookiin salvation macaafa qulqulluu keessatti gara 150 ol tuqameera.
mata dureen araara kan jedhu yookiin mercy kan jedhu immoo gara 269 ol tuqameera. Akkasumas immoo mata dureen ayyaana yookiin grace kan jennu gara 137 ol tuqameera. Iddoo aarsaa yookiin altar inni jedhu si'a 322 ol tuqameera. Aarsaa yookiin sacrifice kan jedhu immoo si'a 302 ol tuqameera. Mata dureen fayyinaa, mata dureen araaraa, mata dureen ayyaanaa kuni macaafni qulqulluun gadi fageenyaan hin dubbata, gadi fageenyaanis immoo hin barsiisa. Maaliifi waa'ee furamuu dhala namaati mata dureeleen kun. Furamuu dhala namaa yookiin immoo redemption isa jennu kuni dhala namaa Waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos redeem godhee gatii ta'ee fi gadi fageenyaan dubbatu. Haa ta'u iyyuu malee iddoo aarsaa fi aarsaa malee araarri hin jiru. Iddoo aarsaa fi aarsaa malee dhiifamni hin jiru. Iddoo aarsaa fi aarsaa malee fayyinni hin jiru. Kanaaf macaafni qulqulluun mata duree kamirra caalaa iyyuu waa'ee iddoo aarsaatii fi waa'ee aarsaadha gadi fageenyaan dubbata. Kakuu moofaa keessatti literaaliidha, physically dubbata. Kakuu haaraa keessatti akkaataa inni itti fixee dhufu garuu nu keessatti xumura iddoo aarsaa fi aarsaa. Egaa maa inni iddoon aarsaadha? Akka yeroo darbe dubbanne iddoon aarsaadha iddoo itti Waaqayyoo fi namni wal arganidha. Waaqayyotu gaduma bu'a. Gadi bu'eetu iddoo itti nama wajjin wal miit godhudha. Nama wajjin iddoo itti wal arguudha. Seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 24 irratti isin biyyoorraa iddoo aarsaa anaaf hin hojjettu. Isarrattis qalma keessanii isa gubamuu qalma araaraa keessan bushaayee keessanii fi saawwan keessan hin dhiyeessitu. Iddoodhuma ani maqaan koo akka itti yaadatamu godhetti isin bira nan dhufa, isin nan eebbisa. Iddoo aarsaa irratti sabni isaa dhiyaatee aarsaan gaafa dhiyaatu an ofii kootiin gadi bu'aadha. Ofii kootiin dhufa jedha. Maaliif namni karaa kamiin iyyuu hojii isaa kamiin iyyuu deemee gara Waaqayyoo bira ga'uu hin danda'u. Maslaaliin gara Waaqayyootti dhala namaa geessuu hin jiru. Waaqayyo mataa isaa yoo dhufe malee. Waaqayyo immoo kan inni ofii isaatii gadi bu'u iddoo aarsaa fi aarsaan yeroo jirudha. Kanaaf iddoo kanatti ana ofii kootiin gadi bu'a, ofii kootiin dhufaa jedhe. Gaafa achi dhufu immoo isinan eebbisaa jedhe. Macaafni qulqulluun waa'ee mata duree kana baaliif amma kanaa fageessee dubbataa, amma kanaa baay'isee barsiisa jedhurraan kan kee ilaaluu yaaleera. Baay'eensa kakuu moofaa keessatti ka'aa gatii ta'eef jecha Hibruunsaayi jecha iddoo aarsaa yookiin altar inni jedhu to slay gorra'u jecha jedhurraa dhufe. Iddoo aarsaan gorra'u. Kanaaf iddoon aarsaadhaa bakka qalmaati. Bakka itti waa qalanidha. Kanaaf iddoon aarsaa iddoo dhiigaati. Iddoon aarsaadha iddoo peeniin jirudha.
Iddoon aarsaadha. Iddoo itti waa du'ee waa jiraachifamuudha. Waa du'ee kan biraan yeroo iddootti jiraatamudha. Iddoon aarsaa qulqulluudha yookiin immoo sacred sani jennu. Adda ba'aadha. Garuu immoo physically immoo iddoon isaa immoo iddoo miidhagaa miti. Iddoo dhiigaati. Gaggabaabsee iddoo kanatti gaa maaltu raawwatama? Iddoo kanatti maaltu hojjetama? Waaqayyo iddoo sanatti maal godha? Namni iddoo sanatti immoo maal godha? Tokkoffaa cubbuu himatanii qalbii isaanii diddiirratanii iddoo itti araara argatan, hiikamsa argatan. Iddoon aarsaa sun iddoo itti namni jireenya isaa hundumaa fuudhee akka qalmaatti iddoo aarsaa irra kaa'uuti. Daawit faarsaa isaa 51 keessatti yakka yakke Waaqayyoon nan yakkeedha. The entire chapter ortanii dubbifattan. Waan yakke sanaa completely fuudhee matu iddoo aarsaa Waaqayyoo irra hin kaa'e tokkotu hin dhoksin. Iddoon aarsaadha. Iddoo dhiigaa, iddoo peenii, iddoo fokkisaa. Jireenya dhala namaa keessa yakkaaf cubbuudhaan sagabalfame otuu hin dhokfatin waan hundinuyyuu gadi yaafame iddoo irratti kaa'amu fuula Waaqayyoo duratti. Iddoo aarsaa sana wanti dhokatu hin jiru fuula Waaqayyoo dura jira gatii ta'eefi. Namni waan baay'ee nama dhoksuu danda'a. Namni garuu qalbii diddiirrachuu barbaadu, dhugumaan karaa isaa jijjiirrachuu barbaadu, fuula Waaqayyoo duratti otuu waa tokko hin dhokfatinitu elaa kunoo yaa Waaqayyo iddoo jedhu dandeessu. Elaa kunoo. Baanfaarsaanii kan inni milkaa'ee fi Waaqayyos immoo nama akka garaa kootiin argadhe kan inni jedhee fi garaa isaa keessa waan jiru hin dhoksu. Haadha namaa wajjiniin ciiseetu cubbuu hojjeteetu zirzirri godhe hin dhangalaase iddoo aarsaa fuula Waaqayyoo. Har'as namni iddoo aarsaa Waaqayyoo isaaf kenne iddoo aarsaa isaatti yeroo dhiyaatu waan dhokfatu qaba yoo ta'e araarri hin jiru, dhiifamni hin jiru. Jalqabuma gaafa evangelizimii keessatti hojii Waaqayyoo hojjetamu namni jalqaba maal gochuutu irra jira? He has to admit that he is a sinner. Jalqaba steppiin fayyinaa jalqaba kanuma. Steppiin hiikamsaa kanuma. Kanaafi Daawiti akkas jedhe. Qalmi sittin tolu aarsaa dhiyeessuu koottis ati hin gammaddu. Hafuurri yaada cabaa aarsaa Waaqayyoo biratti fudhatamuudha. Hafuurri yaada cabaa aarsaa Waaqayyoo biratti fudhatamuudha. Yaa Waaqayyo ati garaa cabaadhaaf bullaa'aa hin tuffattu. Dhiifamuu cubbuu isaatii fi garaa isaa keessa yaada isaa keessa jiru fuula Waaqayyootti hin dhangalaase. Fakkeenya 28:13 irratti immoo akkas jedha. Kan cubbuu dhokfatu hin milkaa'u. Akkamittiin iddoo aarsaatti dhiyaatanii Waaqayyo gadi dhufee waa dhokachuu danda'a? Nuu beeka. Dhokatuu hin danda'u. Kan himatuu fi kan dhiisu garuu araara argata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
Yohannis dura boqonnaa tokko lakkoofsa 9 irratti boqonnaa tokko lakkoofsa 9 irratti immoo cubbuu hin qabnu yoo jenne of sossobna dhugaanis immoo nu keessa hin jiru. Cubbuu keenya yoo isatti manne inni amanamaa fi qajeelaa waan ta'eef cubbuu keenya nuuf hin dhiisa yoo maal goone isatti himanne. Waaqayyo cubbamaa hin jaallata garuu cubbuun immoo hin jibba. Cubbuun guddaanis xinnoonis haa ta'u garuu doorsaa Waaqayyotti dhiyaateetu araara argachuutu dhiifama argachuutu isarra jira. Har'aa doorsaa keenya kan dadhabse doorsaa keenya kan laaffise amala cubbuu baay'eetu jira. Amala cubbuu doorsaarra kan hin kaa'amne doorsaatti kan hin geeffamne fuula isaatti kan hin dhiyeeffamne amala cubbuu. Cubbuun kamiyyuu immoo hundumaaf dhala namaadhaaf cubbuu dhiifamudha. Cubbuun hin dhiifamne hin jiru. Cubbuun hin dhiifamne hin jiru. Cubbuun hin dhiifamne yoo jiraate Hafuurri Qulqulluun gaafa akka ilma Waaqayyo Yesuusitti amannu gaafa nu kakaasu gaafa nutti himu isa yoo dinnedha. Cubbuun hin dhiifamne kana duwwaadha. Kiristoosin yoo dinne ofirraa yoo dhiibne duwwaa sin barbaadu yoo jenne cubbuun suni cubbuu dhiifamuuti. Cubbuma sanaan namni du'a. Cubbuun bara keenya keessa amala baay'ee ta'e. Amala baay'ee nama mo'ate. Inni lammaffaan iddoo aarsaa kanatti wanti dhiyaatu wanti hojjetamu iddoo sanatti bakka bu'aa wayitu dhiyaata. Bakka bu'aa nama kan bakka bu'u saba kan bakka bu'u iddoo aarsaa sana irratti aarsaatu dhiyaata. Aarsaan iddoo sanatti dhiyeeffamu immoo bara kakuu moofaa keessatti horii ture. Waaqayyoos kan gaafate namnis kan inni qabu kan inni dhiyeessu horii fuudheetu maal godha akka bakka bu'aatti iddoo aarsaa irratti hin qala dhiigatu dhangalaa. Iddoo aarsaa irratti isa yakkeef bakka kan bu'u bakka bu'aa yakkamaa ofii du'ee kan jiraachisu bakka bu'aatu iddoo sana jira. Waaqayyoo yeroo Abrahaamiin ilma kee aarsanaaf godhi jedhee isa gaafatetti innis immoo hin abboomame. Tole jedhe akkuma Waaqayyo isatti himetti gaara Mooriyaa keessaa gaaran sitti argisiisu irratti ilma kee aarsanaaf godhi yeroo jedhetti haadha manaa isaatiin otuu hin mari'atiin dhaqe. Isaa fuudhee ilma isaa gorra'uudhaaf jedhu Waaqayyo waaqarraa itti dubbateetu mucicha kan gorraane mucicha kan ajjeefne Waaqayyo itti dubbate. Ani qopheesseera jedhe. Ani qopheesseera hoolaa qalmaaf ta'u hoolaa aarsaaf ta'u ani qopheesseeraati mucichatti hin bu'ini.
sana booddee Abrahaam gaafa galagalu korbeessi hoolaa bakka Yisihaaq kan bu'u aarsaa Waaqayyoof kan dhiyaatu caakkaa keessa dhaabbateetu jira. Kuni jalqabaa kaasee kan inni itti quba qabu isa dhufee dhala namaa bakka bu'ee aarsaa isa ta'u ilma Waaqayyootti bakka quba qaba. Bakka isa yakkamaa bakka isa idduu qabu bakka bu'ee ofii du'ee kan jiraachisu bakka bu'a. Iddoo aarsaa irratti dhiyaate. Akkasittiin gadi baateeti. Akkasittiin har'a geesseeti. Akkasittiin dhufteeti. Waaqayyo abbaan gaafasii gadi si ilaale yakkamaa ta'ee si arge. Badii gootee si arge. Firdiitti dhiyaachuu sirra jira ture. Firdiitti dhiyaachuun irra jira ture. Waaqayyo muraawwate just gatii ta'eef qajeelaa gatii ta'eef yakkii kamiyyuu cubbuun kamiyyuu adabamuutu irra jira. Adabbichis immoo du'aadha. Waaqayyo akka ati guilty taate argeera. Waaqayyo garuu ofii masaati. Ofii masaati. Bakka bu'aanaaf siif qopheesse. Bakka ati du'uun sirra jiru, bakka ati baduun sirra jiru, Waaqayyo ilma isaa qopheesse, iddoo aarsaa qopheesse, iddoo aarsaa sana irratti ilma isaa akka qalmaatti. Qorontos lammaffaa boqonnaa 5:21 isa cubbuu tokkollee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina akka argannuuf nuuf jedhee cubbuu isa godheera. Abbaatu daanyaadha. Ilmi waa balleesseetu mana murtii dhaqe. Ilmi suni waa balleesseera. Akka balleesses immoo ragaan itti ba'eera. Manni murtii immoo ragaan argamnaan inni maal gochuu ture? Adabuutu irra jira. Kanaaf ilmi isaa kuni adabamuutu irra jiruu fi inni abbaan murtii kun inni daanyaan yookiin jaji inni jennu kuni iddoo isaa teessoo isaa dhiiseetu ilmi isaa kun isa adabamuuf jedhu ani iddoo isaan adabamaa. Adabbicha iddoo isaan fudhadha. Otuu ati cubbamaa taatee jirtu, otuu ati yakkamaa taatee jirtu, ragaan kan sitti ba'ee ture. Yesus Kristos dhufe bakka ishee nan fudhadha. Bakka ishee an cubbamaan ta'a. Cubbuun godhaa miti. An cubbamaan ta'a jedheetu bakka kee aarsaa irratti dhiyaatee kan qalamee har'a akkati gadi baatuuf. Har'a akkati ilma Waaqayyoo taatuuf. Yesus Kiristoostu siif of kennee jennaani. Hojii iddoo aarsaadha. Hojii aarsaadha kun. Hojii aarsaa. Iddoo aarsaa irratti Waaqayyo hojjetedha kuni. Inni garuu balleessaa keenyaaf hin waraaname. Sababii yakka keenyaafis hin reebame, hin caccabsame. Nuyi nagaa akka argannuuf inni nadabame. Madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf hin argame. Nuyi hundumti keenya iyyuu akka hoolotaa karaarra bannee turre. Adduma addaanis karaa hin gorre. Waaqayyo garuu yakka hunduma keenya fuudheetu isarra hin kaa'edha. Yakka kee yakka koo fuudhe. Waaqatu jaajiitu abbaa murtoota isaa waan hundumaa danda'utu ani gadi ba'ee bakka ishee na adabama jedhe.
bakka kee fudhate Yesus. Bakka kee. Inni qajeelaan isa qajeelaan taaneef of kenne. Inni qulqulluun isa qulqulluun taaneef aarsaa ta'e. Kun bu'aa iddoo aarsaa fi aarsaa. Phexros immoo ergaa isaa keessatti ergaa isaa isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti Kiristoos immoo gara Waaqayyootti isin fiduudhaaf jedhee yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkicha cubbuu namoota baay'eetiif dhiphateera. Inni qajeelaan foon uffate, qooda warra jallootaa ajjeefame, hafuuraan jiraachifame. Qoodi jiraachifamuu kee, har'a ga'uun kee, nama ta'uun kee, siin isa qajeelaatu, sii isa qajeelaa hin taane, sii isa qulqulluu hin taanetu, isa qulqulluutu, isa qajeelaatu bakka bu'ee siif wareegamee siif aarsaa ta'ee jennaanidha. Kanaaf iddoo aarsaa irratti ofii isaa du'ee, isa yakkamaaf du'ee, inni yakkamaan akka inni jiraatu godhe. Iddoon aarsaan jireenya itti kan fuufsisudha. Iddootti waa du'ee jireenyi eegaludha. Iddootti waa du'ee jireenyi itti fufudha. Iddootti waa du'ee fayyaan, fayyinni, araarri, nagaan, gammachuun akka argamu, akka dhufu. Nama sin bukkee jiruuni akkas naa jedhaanii inni qajeelaan ilaalama jedha inni qajeelaan siisa qajeelaan taaneef of kenne. Siin kan bakka bu'etu jira jedhaanii. Ameen, ameen, ameen. Bakka bu'aa qabdaati. Bakka bu'aa. Bakka bu'aa. Har'a Waaqayyo abbaanii kan inni si ilaalu akka inni itti si ilaalu directly akka kanaan duraa miti. Inni isa siin bakka bu'e keessaan ilma isaa keessaan si ilaala. Gaafa ilma isaa keessaan si ilaalu inni lubi kansaan qajeela. Lubi kansaan maal qulqulluu. Lubi kansaan isa araara argate. Ilma Waaqayyo, ijoollee Waaqayyo, intala Waaqayyo. Kanaafi waldaa isaa keessa dhuftee kan teesseefi teessoo araaraa keessan, teessoon araaraa ilma isaati. Waaqayyo abbani ilma isaa tokkicha siif kennee araara argatteetu dhuftee waldaa isaa keessa taa'uu dandeesse. Ergaan koo iddoon aarsaadha. Sireesitti akka fudhatamuudha. Madda biraatti. Iddoon aarsaa keenya. Kanarra tuntuture natti tola. Haa ta'u iyyuu garuu itti fufa akkas jedha. Inni sadaffaan immoo iddoon suni iddoo itti waa qulqullaa'u, iddoo itti waa haara'u. Iddoon aarsaa suni gatii dhiigi baay'ee jiruuf iddoo qulqulluu fakkaachuu dhiisuu danda'a. Achitti garuu iddoo aarsaa sanatti dhiigatu jira gatii ta'eef dhiiga sanaan immoo dhiigi sun immoo humna qulqulleessu, humna haaressu qaba gatii ta'eef iddoo aarsaatti qulqulleeffamuutu jira. Bishaaniin miti, saamunaadhaan miti. Dhiigaan qulqulleeffamu, dhiigaan miicachuu iddoo sanatti ta'a. Akka kakuu moofaa keessatti, seera kakuu moofaa keessatti dhiigni
kan inni bakka bu'u jireenyaaf kennamedha. Dhiiga keessa lubbuutu jira. So kakuu moofaa keessa gaafa dhanne ilaallu dhiigi kan inni bakka bu'u jireenyaaf akka jireenyi ta'uuf kan kennamedha. Lewwota boqonnaa 17 lakkoofsa 11 irratti lubbuun dhiiga keessa jirti jedha. Dhiigni immoo araara fidaa'edha. Ibroota 9:12 irratti immoo akkas jedha. Kiristoos aarsaadhaa fi dhiiga re'ootaa fi dhiiga jibootaa baatee otuu hin ta'in dhiiga ofii isaati. Dhiigi lubbuu qaba. Dhiigi jireenya qaba. Jireenyatu jireenyaaf kenna. Garuu kan inni fuudhee ol gale dhiigi suni dhiiga horii miti akka kanaan dura. Dhiiga namaa isa qulqulluu isa qajeelaa dhiiga ofii isaatiiti. Baatee iddoo isa hundumaarra caalaa sana booddee wedha. Al tokko barabaraan gara iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluutti ol galeetu nuufis furee barabaraa immoo in argamsiiseedha. Ameen ameen. So iddoon aarsaa suni dhiigi maal godha fuudheetu qulqulleessee. Kanaan dura waggaatti lubi kan inni godhu. Amma garuu inni kuni inni bakka bu'aa keenya ta'ee dhufe kun dhiiga mataa isaatii fuudhee dhaqee ol lixeetu barabaraan al tokkichaaf in dhiyeessee furee barabaraan dhalli namaa argate. Egaa ati dhiiga isaatiin kan furamtedha. Dhiiga isaatiin kan furamnedha. Dhiiga isaatiin kan furamtedha ati. Roomee 3:24 hundinuyyuu yakkaniiru ulfinni Waaqayyo isaanitti hir'ateera. Isaanumti immoo ayyaana Waaqayyoo isa karaa furii Yesuus Kiristoos tola isaaniif kennameen qajeelota hin ta'u. Inni dhiiga isaa dhangalaasee du'uudhaan warra isatti amananiif mi'a araaraa haa ta'uuf Waaqayyo isa dhaabeedha. Waaqayyo ofii isaa qajeelaa akka ta'e mul'isuudhaaf kana godhe. Obsa isaatiinis cubbuu namootaa kanaan dura hojjetan irra darbeeraafi. Ameen ameen. Kanaaf har'a nuni iddoo aarsaa irratti dhiiga dhangala'e sun har'ayyuu hin qulqulleessa. Har'ayyuu hin qulqulleessa. It's fresh as akkuma amma ta'etti humna qulqulleessu qaba. Dhiigichi dhiiga horii miti. Dhiiga nama qajeelaaf nama qulqullu. Nama qajeelaaf nama qulqullu. Waaqayyo abbaan kanaan dura waggaatti kan gaafachaa ture kana booddee hin gaafanne. Hin quufe takkaaman. He was satisfied. Satisfied. Nittaan of raffaan moogaa iddoo sanatti gaa ergii kun ta'ee hundinuyyuu maaltu ta'a? Waaqayyoof adda ba'uutu ta'a. Adda ba'uutu ta'a. Iddoo aarsaa irratti Waaqayyoof namni iddoo itti adda ba'uudha. Hojiin kun egaa hojjetame namni kan Waaqayyoo ta'a. Ergaa koo gara xumuraatti fiduudhaaf Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 1-2 dubbisa. Yoo macaafa keessan qabattaniiru ta'e.
har'a waaqayyo gaa horii fidii qalii iddoo aarsaa irratti nu jechaa jira miti. That is done. waaqayyo abbaan aarsaa ilmi isaa dhiyeessetti quufeera. Garuu waaqayyo amma aarsaa inni gaafatutu jira. Aarsaa inni gaafatuuf aarsaa inni namni kana booddee dhiyeessuu danda'u tokko duwwaadha. Ofii isaa kennuu duwwaadha. Mee ameen ameen. Ofii isaa kennuu duwwaadha. Jireenya isaa kennuu duwwaadha. Aarsaan dhiyaateera. Bakka bu'aan kee ilmi waaqayyo waan si gaafatu hundumaa sirraa kaaseera. Inni kan inni barbaadu aarsaan tokko duwwaadha. You seen eenyummaa kee, namummaa kee, guutummaa kee. Ergaan koo gabaabaatti kanuma. Ammas yaa obboloota koo araara waaqayyoof jedhaati namummaan keessan qulqullaa'aadhaa fi waaqayyoo duratti fudhatamaa akka ta'utti aarsaa jiraatu. Gootanii akka isa dhiyeessitan isin nan gorsa. Meerran deebi'a maal jedha? Namummaan keessan qulqullaa'aadhaa fi waaqayyoo duratti fudhatamaa akka ta'utti aarsaa jiraatu. Gootanii akka isa dhiyeessitan. Aarsaan har'a kakuu haaraa keessa warri jiraannu dhaloonni kakuu haaraa kun aarsaan dhiyeessinuu wanti hafee ammayyuu guyya guyyaatti ofii keenyaati. Ofii keenyaati. Kanaaf iddoo aarsaan keenya haara'ee inni dadhabe jabaatee inni cabe suphamee abiddi dhaabe lokkosamee guutummaa guutuutti ofii keenyaa kennine waaqayyoof akka jiraannu waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos bilisa nu baasee jireenya nuuf kenne. Iddoo aarsaatti wanti ta'e sun hundinuyyuu immoo ergii sana fudhannee karaa barbaanne akka deddeebinuuf miti. Iddoo barbaanne akka oolluuf miti. Iddoo barbaanne akka jiraannuuf akka feenetti akka jiraannuuf miti. Hojii barbaanne akka hojjennuuf miti. Guutummaa guutuu keenya oonii gochuudhaaf Yesuus. Aarsaan sun kan dhiyaate is to own us. Sekendi tokko waaqayyo isa siif kenne sana hin barbaada inni isaaf aarsaadha. Jireenya kee guutuu barbaada. Yeroo kee guutuu barbaada. Qalbii kee guutuu barbaada. Iddoo aarsaa haareffannaa gaafa waliin jennu jilbeenfachaa oolii isa jedhu miti. Namoonni baay'een misunderstand godha. Soomaaf sagadaa gochaa oolii. Torbeetti guyyaa torba waldaa kootu miti. Guutummaa guutuu kee. Eenyummaan kee, namummaan kee fuula waaqayyo duratti. Kanammoo akkamittiin goona lakkoofsa 2 irratti gadi bu'ee gara gidduutti waa dubbata. Yaada garaa keessanii haareeffadhaa diddiiramaa. Yaada garaa keessanii haareeffachuudhaan diddiiramaa. So amma iddoo aarsaa keetti deebi'uudhaaf guutummaa guutuutti Kiristoos kanaaf aarsaa taatee ofii kee dhiyeessuudhaaf there has to be a transformation. Yaaddi namaa haara'uutu irra jira. Transformation must take place. Jijjiiramni ta'uutu irra jira. Haara'uutu irra jira. Kanaaf Phaawulos yaada garaa keessanii haareeffachuudhaan of diddiiraa. Because filannoon qabnu kana booddee, mirgan qabnu kana booddee, jireenyan qabnu kana booddee, nuyi kan waaqayyooti. Already bakka bu'aan keenya ofii isaanuuf kenne kan kooti isin jedhee kileemii nu godheera. We belong to him. Isaaf jiraachuurraan kana bee filannoo gara biraa hin qabnu.
Isaaf of kennuurraan kan hafe filannoo gara biraa hin qabnu. Phaawulos warra Qorontosiin akkas jedha ergaa isa jalqabaa boqonnaa 6:19 irratti. Dhagni keessa mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jiru ta'uu isaa hin beektanii ree? Hafuura kanas Waaqayyo biraa argattan. Mana qulqullummaa hafuura isaas erga taatanii isin kan ofii keessanii miti. Waaqayyo gatiidhaan isin bitateera. Nama sin bukkee jirutu madhuuti. Ati kan kee miti, Waaqayyo gatii isaatiin si bitateera. Gatiidhaan si bitateeraadhaani. Wanti kan Waaqayyoo ta'e immoo kan Waaqayyoof jiraata malee kan gara biraaf hin jiraatu. Phaawulos warra Roomeedhaan jedhu yaaftuu guutummaa guutuu keetti of kennuutu sirra jira. Darbee warra Galaatiyaadhaan yeroo baay'ee dubbatama. Si'achi ana miti kan jiraatu jedhe Phaawulos. Kiristoos ana keessaatu jiraata malee ana miti kan jiraatu jedhe. Bakka bu'aan kee akkati jiraattuuf ofiisa guilty jedhamee cubbuu ta'eetu iddoo kee adamamee fudhatee jireenya siif kenneera. Jireenya inni siif kenne akkati siyaaf jiraattuuf malee ofii keef akka jiraattuuf miti. Naafi doorsaan namaa kan inni dadhabu obboloota koo ofiif gaafa jiraachuu jalqabnudha. Biyya keessa jiraatan fakkaatanii gaafa jiraachuu jalqabanidha. Namoota fakkaatanii gaafa jiraachuu jalqabanidha. Garuu garbichi Waaqayyo ana miti kan jiraatu jedhe. Maqaa Yesuusiin kana booddee ati hin jiraatin. Kiristoos keessaa na jiraatu. Mee ameen ameen. Erga keessa mirgaa lukaa fadhaa homaa miti. Abaarsa miti eebbadha kun. Kana booddee maqaa Yesuus Kiristoosiin ati hin jiraatin. Yesuus Kiristoos si keessaan haa jiraatu. Jireenya Kiristoos jiraadhu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ati ofii keetiif du'eeti. Foonni kee haa du'u. Kan kee haa du'u. Kan Waaqayyo haa bakka haa bu'u. Egaa gara ergaa keenya mootota duraatti yoon isin deebise egaa dhagoota fuudhee akka qomoo saba Israa'eliin to restore saba Waaqayyo dhuunfatee ture, saba Waaqayyo kan koo jedhee ture. Iddoo aarsaa ijaaree, iddoo aarsaa gaafa ijaarutti waatu ta'e abiddi Waaqarraa dhufe. Abiddatu Waaqarraa dhufe. Abiddatu Waaqarraa dhufe. Har'a ergaan isiniif qaba. Ati Kiristoosiif jiraadhu. Hafuurri qulqulluun humna guddaadhaan si wajjiniin ta'a. Atumti isaaf jiraadhu. Ofima kee kenne aarsaa godhiiti. Waaqalii miti. Waaqalii miti, waa fidii miti, waa dhiyeessii miti. Atumti ofii keef jiraadhu. Abiddatu bu'a. Abiddatu bu'a. Eeliyaas iddoo aarsaa ijaaree wanta inni godhe hin kadhateedha. Hin kadhate. Kadhannaan isaas immoo akkas gootaa jedhee kadhate miti. Innan godhu kun fedha keetii jedhee kadhate. Yeroo kadhatee fixee jedhutti abiddi dhufeetu iddoo sanaa inuma qulqulleesseedha. Abiddi dhufee. Otuu kadhataa jiru. Waaqayyoon argii kadhate. Yaadattu miti ergamoota keessattis immoo otuu walitti qabamanii kadhataa jiraniitu Waaqayyo Waaqarraa isa guyyaa 50ffaa jedhamu abiddi dhufe. While they were praying. Abiddi dhufe. Iddoon aarsaa dadhabee abiddi hin jiru. Iddoon aarsaa diigamee humni hin jiru. Iddoon aarsaa laafee
jijjiiramni dhufuu hin danda'u. Iddoo aarsaa keenya kaareffannuuf Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Ameen ameen.